Chaanaalli kun kiyya qofaa mitii keessanii waa hedduu asirratti gadi isinii dhiisaa hojii mana keessaa meeshaalee babbareedaa akkasumas waan odeeffannoo biyya keessaa waan tokko tokko waan barbaachisaa ta'ee fi waan isin fayyadee yaadota akka gorsoota garaagaraa inshaallaa waa hundaa waa baa'ee asirratti gadi isinii dhiise jechuudha. Akkuma tanaan dura beettan waa hedduu asirratti gadi dhiiseen jira ammallee of durallee waa hedduu walirraa baranna jedheeti yaada. Kanaafuu chaanaala kana sabskiraayib godha, laayik, sheer gochuu hin dagatina. Viidiyoo hanga dhumaatti ilaalaa. Viidiyoo asirratti gadi isinii dhiifamu kamiyyuu haa ta'u hanga dhumaatti ilaalaa. Har'aan tana immoo viidiyoon qabadhee dhufe ni jaalattan jedheeti yaada. Hanga dhumaa yoo gulaaltan maatii keessaa waan barbaadan sarpiraayizii gochuu dandeettani. Hundaafuu chaanaalli kun chaanaala Simboo qofa osoo hin taane chaanaala keessan jechuudha. Turtii gaarii na waliin dabarsaa. Kallattiiwwan gara viidiyootti deemna. Maashaallaa tabaarakallaa. Har'aan tana meeshaa nama sadii bakka takkatti qabadhee dhufeetiin jira. Waaw maashaallaa hedduutu akka babbareedu. Meeshaa bunaati jechuudha hundi isaatu. Aspiraatti immootu ruuzaa fi misirri jira. Ruuzni orijinaalaa fi bareeda ta'e umar. Kiiloo 25 asittillee wanni hin jira jechuudha. Misirri kiiloo 15. Hundaafuu hagadhumaatti na waliin tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa jirtanii hordoftoota kiyya jaalatamoo fi kabajamoo akkam jirtan fayyaa keessanii. Alaamanni isaa namni keessan nagaa fayyaa naaf yaa maal fakkaata. Dalagaan akkam isin hin jedhan bira bareeda. Alhamdulillah. Itti aansu meeshaa xiqqoo garuu meeshaa kwaalitii. Agartanii sinitti babillee hin jira jechuudha. Dheeroo jalqabaatiif bitee rakabootii babii kana asitti rakabootii ifaa sinii haaraa dhufte hojii waaw hedduu bareeddi jechuudha. Agartanii kana fakkaata rakabootiin na biratti kun beekamaadha. Rakabootiin ifaa kunii kan sadarkaan isaa gabbu'aatu jira, kan qannasu jira, kan diizaayinii waan hababaa minaamin of keessaa qabu tokkiintu jira. Inni gatii inni qannasaa wal tara jechuudha. Angizee maraa garuu kanuma bitatti jira. Waaw hedduu bareeda. Egaa hangana isin eega jedheen booda kallattiiwwan gara viidiyootti gatiitti isin dabarsa jechuudha. Na waliin tura barsanii amma gatii isinitti hima. Egaa hordoftoota kiyya gatii meeshaalee kanatti osoo hin tarin asirraa isin eegala. Kuni kan kun jechuudha 2,400 kiiloo 15 misirri jechuudha. Kun immoo akkasuma kiiloo 25 3,200 ruuzni kun garuu kan tokko fa'aadha jechuudha. Ruuzni kun umarii. Sinidaa itti aansuun immoo saani faandishaa kana kun akkuma argaa jirtan kan qarshii 450 tiriintuun immoo qarshii 400 itti aansee immoo maan kaafannoo jirti maan kaafannoo sana anijuu duraa'ee kan hojjeta jechuudha. Isii kwaalitii taate isii bareeda taate jechuudha. Hordofsotiyaa akkuma asirraa kana jirti waa hunda jaajaa qabdi tokkoffaa jechuu kwaalitii tokkoffaati qarshii 2,600. Maankaawwan kun 1,800 illee jirti. 1,400 dhiyoota nama bita illee jirti garuu tun kwaaliti jechuudha. Akkasii akka hubatti abdiin qaba. Rakabootiin diiblaayitii kun gatii isaa sinii wajjin. Siniin tunis tokkoffaati akkuma argaa jirtan kan. Itti aansee immoo sufuraa kana hojii bitee hin beeku. Sufuraan kun ni beektanii magariisa kana jechuudha. Balleen isaa garaagarummaa qaba. Tokko tokko kan rakabootii jalaachi tirfii hin qabne jira. Kun garuu tirfii baay'ee qaba jechuudha agartanii. Tirfii qaba dubarlee duuballee sirriitti maaliif akkana yoo ta'e bareeda rakabootii jalaa tirfii qabaatuun dirqama argatanii kunoo kana fakkaata. Sinii 12 wajjin warri bitattan warri dhaabbata sinii 12 sinii ja'a wajjin warri jedhamee akki jedhamee dhufu hin jiru jechuudha. Rakabootii fa'aa barbaadan addisallee bitatu dandeettan yoo barbaadan sinii ja'a wajjin yoo barbaadan 12 wajjin wanti dirqama akkana bakka tokko dhufu. Bitatuun dirqama sinirraa himti jechuu biyya maaliif sinii ja'a wajjin bitatuu dandeettanii garuu kan bareedu sinii 12 wajjin jechuudha. Waaw sinii wantu baay'ee akka babbareeda haarawa. Akkana isin ja'a hordoftoota kiyya. Akka hubattan abdiin qabaa kuni 6,800 akkanatti meeshaan bunaa kun jechuudha. 6,800 sinii 12 wajjin beekaa. Sinii 12 wajjin yoo barbaadan garuu sinii 6 wajjin godhuu dandeettanii ammallee deebi'aa siniin qannastuuf tan qannasne ni jirti jechuudha. Tuni sinii kwaaliteedha. Sinii qannastuu gizee ta'e gatiin isaa tokko miti. Ammallee deebii sinii 12 fi sinii 6 wajjin gatiin tokko miti. Kun sinii 12 wajjin akkasitti akka hubatan abdiin qaba. Sinii 12 wajjin sufuraa haarawaa kana wajjin sufuraa margaa kana wajjin meeshaan isaa kun guutuu akkana. Asittillee gatiin wal fakkaataadha. Kanaa as deebi'een mootuu nama biraatiif haadha kiyyaaf jettee jirti kan obboleettiif sarpiraayizii godhu heddi kana haadhaaf jechuudha. Eegaa gamanoo deebiin immoo rakabootii abbaa gadaa isii saayiziin isaa diqqaati. Kuni ka saayizii diqqaati. Qalxaf ka jedhe jechuudha. Bakka uumaan jedhu bareedaadha. Guurdaa sanirraan kana filadha. Wanni biraa kwaalitiin isaa tokkuma rakabootii abbaa gadaa namni waan jaallatuuf hin beeku garuu kwaalitiin isaa gas maraa miti. Haa ta'uutii filannoo kan abbaati.
manka qabdi hara fiti fille manka kana asitti motu rakaboti abba gada kana sufra isa wajji sini kudala wajji nanjette kunille akuma kani sini kudala wajji fi sini jawajji wata igatin to komi je bemo sini wantu nin to ko fafra mafa qabdi wordofte te kiya sini abba gada tin sechu me jawndu to ko fafra mafa qaba amma hasa wamba isini tinin sini rakaboti abba gada sini wajji lu magalatti me qa worjetan qarshi kuma sadihi ibba sadihi shanta majachu sini kudala wajji gartani akasa ta ko wadana din qaba itti anse motu asitti rakaboti mafitu dura rakaboti rakaboti kuna ibabi jachuda size ni kanafi ka isalle to koma sinin isadiko ka woni rodi male gartani rakaboti babi kana jora yero jalka wati bitutti jira hundu aina mato kone sura ne raku mukharra mito sticker o itni tilatafan hundu saatu jachuda rakaboti abba gada kanni hata uti kuno meshan isa azra ka akamanda jajira ka ak service wi qaba agasmara anti garu hata uti kuno kana fakkata kunille sini kudala mojif akasma motu wonni wajji sufra isa wajji sufra kan wajji bite wow sufra wan kun eddu bareda kuni akarakoje dimlaiti tetan kana sufra kan wajji eddu de mabartani bae bareda ichuda akasi ka isille kuno hala sani bite fijira isi rakaboti fi sufra qofa mesha buna qofa asuma dama kana namatti nama surprise gochu barbaade ichuda wordoftun tiya akani sinja wordoftote kiya hasdebe ka kana motu karmeti yajette kana ufata tiras qalqi eskesa qabbi rasqati ko fusontan sufra nimata tif ko buna qabbi nimata garsisa mulu diges nimata garsisa maliki yero fitu tajechu kuni ka buna ati akani kun ka buna ati kana raba ita ko hudda da yechu da rasqati ga dizal idin qabu baka kasmata kalal tan abdin qaba ka buna kan yechu nimata garsisa dalin misa ostani heddu ballada yechu da kuni yu ka buna kuni ba e ballada kanya ta mo kana lama ballata mi dira lama yechu da akasin ja ortu ko te kiya inni kuna kana te udurati qashe kuma kuda to ko fi dibashan meshan sibutin jechu jechu kun ufanni kun ufata kana kanya ta ka buna sufra nya ta sufra buna katirasi kuda lama katirasi sadhi walirati qashe ko kuma kuda to ko fi dibashan design isa kono ufata kana jejebin na qawan taif kana manna yiti si jete jetti wartani design kana frashawan qanne fitti gode lif nagar simale ufata heddu boreda kana fakkata jechu dorduto tokiya ega onde barbadano jurate screenshot gotani na tergu dande kana video kana mo like share gochu hindagatina tarra qabanne sine dufne kana fakkata ture yakisine tole abdin qaba mesha guna qofada aske sawan barbadda wan kalvin tesene sinjalette mati kesani boliyan kesanna barbadda surprise gochu dande tani ka irrajala tan foto pastani kara whatsapp tinatti ertan jechura la ko si whatsapp hiya duwa sagal duwa to kudemi to kudwa ja tarbata misabi hello jetta nargatani kalatti mal yo akopi jita tan jechura malifi yo durati ara qabatan yo masanna distani akasita kubatan din kawa video ki like goda share goda video brati inshallah ulitti devina hangastu ndike sanu wakum jirtani tifayana qabada bye bye.